harkafuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota sagantaa keenyaa kuni qophii keenyaa addaati. Qophiin keenya addaa har'aa dhimma yaa'ii mooraa fi yaa'ii mooraa wajjin kan walqabatedha. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa jechuudhaan isin affeerra nu waliin turaa isiniin jenna. Kabajamtoota daawwattoota sagantaa keenyaa egaa akkuman sila kaasee yaa'ii mooraa waldaa qulqullootaa fi yaa'ii mooraa kan wal qabatee fi kan wal wajjiniin hundaa'ee hanga har'aa gahedha. Kanarratti turtiin wajjin taasisuudhaaf gaggeessaa kutaa tajaajila yaa'ii mooraa kan ta'an barsiisaa Abbaba Badhaadha nu wajjiniin jiru. Hanga xumura qophii keenyaatti irra deebiidhaan nu waliin turaa isiniin jenna. Baga nagaan dhuftanii. Egaa gibbi gubaa'ee yookaan yaa'ii mooraa jennee kan kaasnu hundeeffama waldaa qulqullootaa wajjiniin walitti hidhata kan qabuu fi sababa kan ta'es jedhamee kan beekamudha waan ta'eef hundeeffamni yaa'ii mooraa qulqulluu sinoodosiidhaan kan eeyyamame yoomi turee? Yeroo akkamii ture? Maaliif waldaa qulqullootaatiif kenname? Akka kana hoogganuuf ani itti gaafatamummaadhaan qulqulluu sinoodosiin kenne waldaa qulqulluudhaaf waldaa qulqullootaatiif waan ta'eef maaliif kenne kan jedhume walitti qabaatii naa kaasa. Egaa akka seenaan nutti himutti tajaajilli afuuraa dargaggoota dhaabbilee olaanaa keessatti baratanii kan jalqabe keessattuu bara 1970 keessa akka ta'e seenaan nutti ibsa. Yeroon kun immoo yeroon biyyi keenya sirna kominizimii jala turte. Kominizimiidhaan bulaatoo yeroo turteedha. Yeroon kun jechaan yeroo mana kiristaanaa deemuun akka doofummaatti, akka duubatti hafuutitti yeroo itti lakkaawamu, yeroo itti ilaalamu. Namoonni waaqa isaanii amanuu yeroo itti dhoogaman waaqayyoon jiru jedhanii yeroo itti amanamu sirra san jalatti turame jechaadha. Yeroo kana keessatti dargaggoonni biyya keenya keessa jiran walumaa galatti sirna kanaan yookaniif immoo ilaalcha kanaan saamamanii ilaalcha kana jalatti yeroo bulaniidha jechaadha yeroon sun. Yeroo kana keessa egaa bara 1977 keessatti dargaggoonni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo ta'an maatii isaanii wajjin mana kiristaanaa isaaniirraa gara dhaabbilee olaanaa yommuu seenan quuqama ilaalcha kanaa faallaa ilaalcha kanaa jecha. Sirna sooshaalizimii jira waaqayyoon jiru kan jedhu sana faallaa sana quuqama waan qabaniif waa'ee mana kiristaanaa waa'ee barumsa mana kiristaanaa isaanii baratanii too'ii namoota barsiisuudhaaf fedhii horatanii walitti qabamanii too'ii yeroo barachuu itti jalqabame jechaa keessattuu barri 1977 akka turning point'itti yeroo itti lakkaawamudha. Yeroo kana keessattuu dhaabbileen olaanaan akka biyyaatittis jiran baay'ee muraasa waan ta'aniif yuunivarsiitii Finfinnee keessatti yuunivarsiitii Addis Ababaa yuunivarsiitii kan jennuun keessatti barattoonni barachaa turan isaan jalqaba maatii isaanii biratti mana kiristaanaa deddeeman walitti sassaabamanii too'ii barachuu yeroo itti jalqaban. Yeroo waa'ee mana kiristaanaa isaanii waliin mari'achuu jalqaban ture jechaadha barri 1977 kun. Yeroo kana keessatti egaa kawaalota naannoo kanatti argaman naannoo 4-6 kiilootti argaman manbara Paatriyaark Qulqulleettii Maariyaam fi Misgaa'e Zunaan Madaaneelamiitti barsiistota quuqama mana kiristaanaa qabaniin
barattoonni kun walitti sassaabamanii ta'ee barachaa ta'ee turan. Isaan barumsa isaanii itti fufanii waa'ee mana kiristaanaa isaanii, waa'ee seenaa mana kiristaanaa isaanii, waa'ee heeraa fi seera mana kiristaanaa isaanii barachaa ta'ee turanii barumsa kana keessa odoo jiranuu jidduudhaan sirni dargii safaraadhaaf qubachiisaaf duula qubachiisaatiif dhaabbilee olaanaa gurguddaa keessaa akka namoonni barattoonni deemanii ta'ee duula san hirmaatan taasifaman. Keessattuu sababa beelli nam'eef naannoo kaabaarraa akka buqqee namoonni gara kibbaa fi kibba lixaa biyyattiitti qubachiisni ture. Duula qubachiisaa san keessatti egaa keessattuu barattoonni yuunivarsiitii Addis Ababaa kan deeman gara Paawee, Gaambeellaa fi Matakkal ture. Akkuma sila jedhe jalqaba barumsa afuuraa naannoo kanatti jalqabanii ta'ee barachaa waan turaniif carraa guddaa ta'eef jechaadha walitti dhufeenyi isaanii. Even yuunivarsiitii maannoo dhaabbilee olaanaa kan biraa waliinis walitti dhufeenyi isaanii akka cimu yerootti ta'edha. Carraa kana fayyadamuudhaan yeroo boqonnaa isaanii walitti dhufanii ta'ee barumsa isaanii isa dhaabbilee kawaalota naannoo 4 kiiloo fi 5 kiiloo fi 6 kiilootti jalqaban itti fufan jecha muka jalatti walitti qabamuudhaan kadhannaa gaggeessuudhaan waa'ee mana kiristaanaa isaanii rakkoo mana kiristaanaa irratti dhaqqabaa jiru walqabatee ta'ee marii gaggeessaa ta'ee turan jecha. Achiin booda yommuu deebi'an achi duula san fixatanii ta'ee immoo gara dhaabbilee olaanaa isaaniitti deebi'anii. Gara barumsa isaaniitti jechaa. Gara barumsa isaaniitti deebi'anii. Yommuu carraa san argatanii ta'ee deebi'an isa achitti jalqabanii dhufan marii achitti gaggeessaa turan kadhannaa gaggeessaa turan itti fufanii ta'ee walitti dhufeenyi dhaabbilee olaanaa kan biroo wajjiniin isaan 6 kiiloo turan kan biraa wajjiniin walii barreessuu walitti dhufuun yeroo itti cimee ta'ee deemedha. Carraa kanatti kaa inni tajaajilli afuuraa fi barnoonni afuuraa kun itti babal'achaa cimaa ta'ee yeroo itti deemedha jechaa. Achi baruma sangaa akka deebi'aniin isaan keessaa barattoonni 12 gara Jiddugala Leenjii Lubummaa Kawaalaa Qulqulluu Gabriilitti Zuwaayitti argamu. Achitti eebbifamoo abbaa keenya Abuna Gorgoriyoos Lammaffaadhaan barachaa ta'ee turan ganna san. Yommuu baratan akka seenaan nutti himutti egaa wanti isaan barachaa turan irra caalatti rakkoo mana kiristaanaa isaanii quuqama isaan jalqaban san akka sirriitti itti dhaga'amu yookaaniif immoo rakkoo mana kiristaanaa isaanii akka sirriitti baratan barumsa mana kiristaanaa isaanii akka sirriitti baratan ta'anii ta'ee dhufanii jarri sun itti gaafatamummaa gurguddaa fudhatanii dhufan. Tokkoffaa yaa'ii mooraa keessatti maannoo dhaabbilee olaanaa keessatti barumsa san barumsa baratan isaan carraan arganneef immoo kennuudha. Akka kennan. Isa bira darbee ta'ee itti gaafatamummaan itti kenname garuu maannoo dirree mana kiristaanaa irratti bahanii ta'ee wangeelaa akka lallaban. Isaan barumsa carraa barumsaan arganne akka barsiisan yeroo itti ta'edha jecha jarri 12 kun. Achi gannattaanus akkasumatti carraa san barattoonni argachaa ta'ee deemanii achi bara 1983 yeroo dargiin itti kufee jechaadha. Yeroo sanitti dhuma kufaatii dargii irratti barattoonni dhaabbilee olaanaa gurguddaa keessa jiran duula akka duulan. Waraana jechaadha. Waraanaaf akka duulan. San dura immoo leenjii raayyaa ittisaa akka baratan. Leenjii loltummaa. Leenjii loltummaa akka leenji'an yeroo itti labsameedha. Achi akkaataa labsiisaniitiin deemanii jecha. Achi eessa deemanii gara Bilaattetti
jiddu gala leenjii bilaatteetti deemanii akkuma leenjii jalqabanii ta'uyi hamma tokko leenjii aniin kufaatiin darkii labsame jecha. Itoosaan loltuu ta'aniin bahiin? Oduun bahiin. Oduu leenjiin xumuriin achi kufaatiin darkii labsame. Kufaatii dargiitiin wal qabatee isaan kaan gara biyya keessatti isaan gaar immoo gara biyya alaatti gara Keeniyaatiin gara Dabuub Sudaaniitiin gara keessattu gara Keeniyaatiin namni baay'een gara alaatti isaan kaan immoo gara biyyaatti gara biyya jidduutitti as deebi'an. Sodaanis waan jiruuf loltuu amma barattummaan isaanii hafee gara loltummaatti jijjiiramanii leenji'anii jiranii kanaafuu qaamnicha sirna kufe sana deeggartu jedhamanii waan yaadamaniif qaamni injifatee dhufe immoo miidhaan urraangaa kan jedhuuf kaawwan isaanii gara alaatti kaawwan garuu deebi'anii gara maatiittis dhufanii jechaadha. Achigaa tajaajila yeroo leenjii sanarra turanitti barumsa afuuraa isaanii marii mana kiristaanaatiin wal qabate isaanii san itti fufaniiti kan turan. Yeroo sanitti daraan cimee too'i barumsi naannoo tajaajilli afuuraa yeroo itti baay'ee cimee too'i itti gaggeeffamaa ture. Namoonni carraa hin arganne sun even dhaabbata olaanaa keessa taa'anii too'i namoonni carraa hin arganne yeroo kanatti tokkoffaa sodaanis waan jiruuf yeroo itti walitti qabamanii too'i Waaqayyo kadhatan yeroo itti walitti qabamanii too'i itti baratan ture jecha. Sirna Waaqayyoon jiru jedhuuf waraanuudhaaf duuluudhaaf garuummoo Waaqayyo kadhatu. Waaqayyo karaa qaba kaa amma achi keessatti Waaqayyo karaa qaba waan ta'eef jarri sun wanti isaan waamamaniif kan biraadha jecha. Achi keessatti baratanii ta'uyi yommuu barumsa isaanii wal barsiisa ta'uyi turan san erga dambii bittinnaan booda kaawwan isaanii dhufanii ta'uyi waldaa adda addaa ijaarratanii waldaa waldaadhaan tajaajila mana kiristaanaa jalqabanii jecha. Bara 1983 yeroo kana keessatti qulqulloota adda addaatiin maqaa qulqulloota adda addaatiin waldaa ijaarratanii ta'uyi mana kiristaanaa keenya tajaajila jedhanii jalqaban. Tajaajilli haala kanaan jalqabame kun namoota kana gara adda addaatti waldaa adda addaatti akka bittinnaan taasisee too'ii akka hin hafne abbootiin paappaasonni yeroo san turan keessattuu eebbifamuun Abuna Gabriel faan yeroo sanitti keessattuu waldaalee adda addaa kan walitti qabanii too'ii waldaa tokko ijaaruu keessatti gumaachi isaan gaggeessaa turan baay'ee guddaadha jechaadha. Gumaacha san keessatti waldaan qulqullootaa uumamni waldaa qulqullootaa kan dhufe jecha. Waldaalee garaagaraa tajaajila mana kiristaanaatiif hundaan kana walitti qabanii too'ii waldaa tokko maqaa waldaa qulqullootaatiin. Maaliif isin hundi keessanuu kan itti walitti qabamtan qulqulloota waan ta'aniif. Maqaa qulqulloota waamtu. Maqaa qulqulloota waamu. Waaqayyo qulqulluudha maqaa isaa waamu akkasumas immoo qulqulloota Waaqayyo filates maqaa waamu. Waamu kanaafuu walitti qabaadhaan maqaan keessan waldaa qulqulloosaa haa ta'u waldaa qulqullootaatiin hirree keessan cimsattanii walitti dhufeenya keessan cimtattanii too'i. Waldaa kanaan mana kiristaanaa tajaajiluu qabdu jedhameetu kallattiin kennamee fi haala saniin hundaa inni waldaa qulqullootaa taasifamee jecha. Kanaaf yeroo baay'ee hundaa inni waldaa qulqullootaa tajaajila yaa'ii mooraa keessatti kan jennu kanarraa kan ka'edha. Barattoota yuunivarsiitii waan ta'aniif. Barattoota dhaabbilee yuunivarsiitii waan ta'aniif. Kana booda kaa erga waldaan qulqullootaa hundaa'ee boodammoo tajaajilli itti kennames inni guddaan fi inni dura barattoota yaa'ii mooraa barattoota dhaabbilee olaanaa keessa jiran isaan ortodoksii ta'an walitti qabee ta'e akka barsiisu taasisuudha. Itti gaafatamummaa guddaan kenname fi kan ture jechaadha. Itti gaafatamummaa kana keessatti maaliif waldaa qulqullootaatiif kenname jennee too yommuu ilaallu
Nijal kaba chasan barato ta abili ulana biragaw kamani kristana dirisit entor kala adini barato university yokan barato ta abili ulano biranka kaw yokan chasa kasin kaw chasa nakasin jiru malif dargaggota nanno sani nanno mati sani jiratani fi barnon sambata jira yokan ifmo sabaka guwayen jira barattoota ka iddo maati saanitirra dabri beekanirra ka anitoi dobra deeman caasan sassaabe qawwaan injirreef hojiin kun tajaajilli kun guutumaa guututti waldaa qulqullootaatiif kennameecha kanaaf ijaaramni waldaa qulqullootaatiif ijaaramni yaa'imuuraa walqabatee toyi kan deemudha waldaan qulqullootaa kan ijaaram yaa'imuuraa keessatti kan ijaarame fi simmu yaa imurati fi kan jedhamu kan irra kan ka'e dacha baaye galatuma ga nano gota soddomi sadi damage re jacha sadittami afurle eye morgate nano ga soddomi lama tajajila yaa imuraratti yokan mbadabile gurguddo ratti kenneniro seera qabeessa ta'ee too'i erga ijaarame sandura tajaajilli keessamaa too'e innima bara 1977 irra eegalee sochiin jira dhaabbilee oraanoo keessa garuu eegaa qulqulluu sinodosiidhaan beekamtii argame itti gaafatamummaan itti kenname 84 egaa waggaa 32 guuteera kana keessatti adeemsa baay'ee darbuu danda'a mee adeemsa akkamii darbe kan jedhu duubatti deebina yeroo ammaa kana maali rajira ya imura tajajillisa akuma imanaatti kennameen deemaa jira moo dadhabeera moo caalaa cimseera moo maali rajira kan jedhu kana kasta ya gara daddattiin ilaaluun ni danda'ama waldaan qulqullootaa muuxannoo yeroo yeroodhaan muuxannoo argaturraa ka'uudhaan tajaajila waldaa tajaajila ya imura cimsaa too'i deeme jechuu dandeenya gara biraatiin immoo qormaanni adda addaa rakkooliin adda addaa kan gufuutti ta'an ni jiru yommuu ilaallu gaa yeroo amma kana akka biyyaatitti yaa imooraa 467 hundeessinee too'i of jalatti qabannee barsiisaa too'i kan jirru kun biyya keessatti jecha biyya alaatitti yaa imooraa 24 walitti qindeessinee hordofaa too'i barsiisaa kan jirru jecha kunigaa tokkoffaa sirna barnootaa bocuudhaan sirna barnootaatiin yaa'iiwwan mooraa iddoo adda addaatti argaman hundi isaanii barnoota wal fakkaatu barnoota mana kiristaanaa kan wal fakkaatu baratanii bahuu akka danda'an akkaataas sagantaa isaanii turutti yookaniif immoo akkaataa turmaata yuunivarsiitii isaaniitiin barachuu akka danda'an haalli mijaa'ee too'i sirni barnootaa qophaa'ee akkasuma immoo barnoota wal fakkaatu irraa kan jedhu sirna barnootaa bocuudhaan barnoota wal fakkaatu akka baratan barnoota wal fakkaatu akka argatan barattoonni hundi isaanii baachii baachii isaaniitiin waan wal fakkaatu akka argachuu danda'an haala saniin kan barachaa too'i jiran jechaadha na akkaataa saniin barnoonni kennamaa jira. Egaa maal keessa darbee too'i as ga'e yoo jennu lakkoofsisaa yeroodha gara yerootitti dabalaa kan deemedha jecha jalqabarraa kaasee too'i hamma ammaatti yommuu ilaallu kan dabalaa too'i dhufee ta'uusaati ilaalla jidduu kana keessa waldaan qulqullootaa jijjiirama dhaabbataa yookaaniif organizational change isa jennuun qorachiisee. Qorannoo san irratti hundaa'ee too'i yeroo ammaa kana gaa raawwii irra jira raawwii kanaan wal qabatee keessattuu wantoota jijjiiraman keessaa inni jalqabaa dhimma yaa'ii mooraatiin wal qabatudha jecha tokkoffaa jijjiirama kana keessatti mul'anni waldaa qulqullootaa jijjiiramee jira mul'ata kanammoo galmaan ga'uudhaaf. Maannoo ergamnisaas akkasuma kaayyoleen waldaan qulqullootaa jijjiiramanii jiran
tarii asirratti daawwattoonni keenya akka bitaatti hin galleef mul'anni waldaa qulqullootaa kamirraa garamitti jijjiirame kan jedhu xiqqooshii nu ibsa. Garriin itti jijjiirame tokkoffaan jalqaba mul'anni waldaa qulqullootaa walumaa galatti kiristaanonni wangeelli gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tatamsa'ee fi mootummaa waaqayyoo dhaalu yoo dhaalan arguu ture. Ammaan tana gara kamitti jijjiirame? Gara manni kiristaanaa hoogganummaa kanaan dura qabdu deebistee to'ii gara kallattii hundaan akka argachuu dandeessu. Inni mootummaa waaqayyoo dhaalchuu osoo akkuma jirutti ta'ee dabalataan as keessatti argama jechaa suninna. Gara kanatti jijjiiramee jira. As keessatti ergamni isaas haaluma kanaan kan jijjiiramedha. Asirratti kaayyoon waldaa qulqullootaatis gara kaayyoo sagaliitti. Kaayyoon kun ergama san galmaan gahaa jedhamee too'ii kan addaan bahee too'ii irratti hojjetamaa too'ii jirudha jecha. Kuni raawwii irra jira yeroo ammaa. Kaayyoowwan kanneen keessaa kaayyoon tokko kaayyoo sadaffaan waa'ee yaa'ii mooraa yookaanii fi dargaggoota barattoota dhaabbilee olaanaa keessa jiraniiti kan ilaallatu jechaadha. Kun jijjiirama keessa darbaa ta'ee turedha jecha. As keessatti keessattuu bara 1996 sirni barnootaa yeroo bocameetoo baachii baachiidhaan barsiisuun yeroo itti jalqabame yeroo barumsi bu'uuraa yookaanii fi abinnat timirtis ni jennuun yaa'ii mooraa keessatti jalqabame. Jennee too'ii kan kaasnudha. Amma immoo bara 2015 irraa kaasee too'ii bara kanas dabalate jijjiiramni dhaabbataa kun naannoo taqwaama ilaawuxinni jennuun kuni yeroo itti jalqabedha. Kanaaf barattoonni naannoo tajaajilli dhaabbilee barnoota keessa jirus tajaajilli yaa'ii mooraatis yeroo itti jijjiiramedha jecha yeroon kun. Yeroo kana keessatti egaa almost waggaa akkuma duratti jette waggaa 32 tajaajilli kun kennamaa ta'ee jira. Waggaa 32 kana keessatti barattoonni hedduu yaa'ii mooraa keessa darbanii jiran. Barattoota hedduu barsiisnee jirra jecha. Akka ragaan nutti agarsiisutti barattoota 1,000,000 ta'u. Yaa'ii mooraa keessa darbanii too'ii adaraa fannoo abbootirraa argatanii too'ii kan bahanidha jechaadha. Isaan kun warra barnoota kennamuu fi maluu hunda baratanii xumuranii naamusarraa eeggamu qabatanii argaman jechaadha. Yaa malee kan mana kiristaanaa dhufanii too'ii yaa'ii mooraa jalqabanii kan bahanis. Jiru kan immoo barumsa illee xumuran. Naamusa eeggamu immoo qabachuun dirqamadha waan ta'eef naamusa sana hanqisanii kan argaman immoo kan fannoo adaraa sana fudhanne immoo jiru jechuudha. Kun egaa lakkoofsa kana yommuu ilaallu biyyoota addunyaa 15 ol uummata biyyoota addunyaa 15 ol ta'uudha jecha. Kanaafuu dargaggoonni haala kanaan naamusa seenaa mana kiristaanaa, barumsa mana kiristaanaa, sirnaa fi heera mana kiristaanaa baratanii too'ii bahan haala kanaan argachuun baay'ee bu'aa olaanaadha jechaadha kun. Kanaaf akkaataa kanaan gaa kana keessa darbee jira. Yeroo ammaa kana sirni barnoota yaa'ii mooraa jijjiiramaati jira. Bara kana jijjiirran isaa qorannoon isaa kanaan dura. Gaggeeffamee ture. Ammaan tana jijjiirran gaggeeffamaa ta'ee jira. Jijjiirran kun maaliin sababni isaa jennee ta'ee yommuu ilaallu inni jalqabaa dhimmoota jijjiirama dhaabbataa san keessatti ka'an. Transformational change isa jennuun keessatti dhimmoota ka'an achi keessatti galchanii ta'ee adireesii gochuudhaaf inni jalqabaa sababa kan ta'e kana. Inni lammaffaan akkuma beeknu kaa yeroo ammaa kana barattoonni sanbataa mana kiristaana ortodoksii tawaahidoo yeroo kanatti sirni barnootaa bocamee fi hojjetamee fi
kitaabolen qopaani toyi raawir rajiru kanaafu barattoonni kun kutaa tokko kaasee haga 12 wanta baratan kan deebi animmo university keessatti olaana keessatti barachuu waan hin qabneef yegad jijjiiramni sirna barnootaa kun barnoon antinisaa akkuma barnoota dhaabbii mootummaa tokko hanga 12 tti jira university rogalan immo dhaabbii olaana rogalan immo akkuma gae gae satti barumsisa addadda ta'u kan ibsudachada kanaafu sana faana akka wal simutaasisuudhaaf sababni lamaffaan isa kanaadha inni sadaffaan akkuma beekamu akka biyyaatitti road mapping barnoota jijjiirame jira imaammanni barnoota jijjiirame jira duraan degree barachuudhaaf ogga sadi ture bara kana or yeroo kana keessatti ogga 4 ogga 5 akkas ta'ee to'i jijjiirame jira jijjiirra kana wajjiniinis wal simsiisuudhaaf dirqama barbaachisaa waan ta'eefi gara biraatiin sirna barnootaa isa darbe keessatti qorannoon gaggeeffamee ture hanqilaaleen adda addaachi keessatti mul'atanis immoo furamuu waan qabaniif jijjiirran sirna barnootaa kun barbaachisaa jecha kanaaf akkaataa kanaan sirna barnootaa yeroo ammaa kana bituu danda'u yeroo ammaa kanaan walgituu danda'u qopheessuun barbaachisaa waan ta'eef barnoot adda addaa kan yeroo kanaan wal simachuu danda'an keessa galuu waan qabaniif sirni barnootaa kun jijjiiramaa ta'uu jira. Bara giree Waaqayyoo jedhe sirna barnootaa haaraadhaan yaa'ii mooraa barsiisnaa jechaadha. Kanaafuu adeemsa kana keessa darbaa ta'uu jira yaa'ii mooraa. Tajaajilli isaa yeroodha gara yerootti cimaa ta'uu deemaa jira. Kana cinaatti garuu gufuun rakkoonis akkaatuma saniin immoo cimaa ta'uu deemaa jechaadha. Mee rakkoo isaa hanga ta'e akkasuma akkamiin bu'aa bayyee akkamii keessa darbee kan jennu gama barnootaa gama keessaatiin kan jiru akkuma naa kaastanidha. Gama alaatiin immoo kan jiru yeroo ilaallu hundeeffamarraa qabee sirna Waaqayyoo hin jiru jedhee amanu. Egaa seekulaarizimiidha jedhama. Amantaadha jedhama. Waaqayyoo hin jiru jedhee amana garuu amantaadha jechaadha Waaqayyoo hin jiru jechuunis. Sirna kana keessatti Waaqayyoo jira jedhee amanee isa amanii sana immoo barsiisee dubbatee kan ka'edha waldaan qulqulloota. Ammas immoo sana sirna dargii boodas immoo sirnichi gara sooshaalizimii irraa gara biraatti jijjiirame jedhamus ejjennoon mana kiristaanaa fi barnoota mana kiristaanaa wajjin walqabatee ka'u isa san caala bifa isaa jijjiirratee kan dhufedha malee mana kiristaanaatiif kan hafuura galchuu kan ta'e miti akka ilaallutti. Kana keessa waggaa 32 kana yeroo deemetti bu'aa bayii akkamii rakkina akkamii keessa darbee kan jiru hanga ta'e naa kaasa. Yaa'ii mooraa rakkoo keessatti uumame jennee jirra jalqabumaayyuu akkuma sila jettee. Yaa rakkoolee kana bakka lamatti qooduu dandeenya isa keessaa fi isa alaa jennee to'ii adda baasuu dandeenya jechaa. Isa keessaa boodatti deebina isa alaatiin walqabatee to'ii inni jalqabaa addunyummaan yookaaniif immoo alamaawinnat inni jennuun barattoota yookaaniif dargaggoota baay'ee kan miidhudhaa inni sun jalqabas ture. Ammaan tanas itti fufee to'ii kan baay'ee jeeqaa jiru gufuutti ta'aa to'ii kan jirudha yaa'ii mooraatiin walqabatee tajaajila yaa'ii mooraatiin walqabatee jecha. Kana yommuu jennu fakkeenyaaf sagantaaleen adda addaa kan hafuuraaf gufuu ta'an manneen barnoota dhaabbilee olaanaa keessatti ni qophaa'u naannoo isaaniitti ni qophaa'u barattoonni isaaniin harkifamanii to'ii deemu. Inni kun danqaa yookaaniif miidhaa gufuu isa tokkoffaadha jennee kaasuu dandeenya. Inni lammaffaan giloobaalaayizeeshiniidha. Seekulaarizimiidha akkuma duratti jenne. Isaan kunis barattoonni keessattuu isaan baadiyyaarraa dhufan isaan waa'ee amantaa bu'uura hin qabaanne gara sanitti harkifamanii ta'uu akka deeman achi keessaa gaa foxxoqsitee baasteeti kan yaa'ii mooraa keessatti fiddee ta'uu barsiisuu kan yaalaa ta'uu jiru. Haala saniin bu'aa ba'iin inni biraa isaan kanneen jecha. Inni biraa seeronni adda addaa dhaabbilee olaanaa keessatti
or abili olana tin wal qabatani bahan mo jiru isan kuni sero ta yomu ilaltu hagas mara rakkon qaban odo halan odo seran ittifayedamu dandani serri bawsan nuf rakkomiti garu akkata serri sun ittirawatamutu rakkod fedi namota tirattunda alcha fedi bulchinsa dabata olana sanirratti kanunda auta alcha fakenyaf wayen ufatan walqabate yomu bawu serri ufata yae imanno dabata olana uffata amantaati dabata olana ratti serri ufata kan bawu amanta alchi seti male qulladeemu ne yemamada hammana sela qulladeemu sera yakka kesatti tuma sera yakka kesatti urkamirra kanafe uffatuma tinno kasuma ofitti marani deemu urkamiti wan urkamiti garu uffata amanta wajjini walqabati kaida kanisin kastan en kanafi uffata amantaati walqabatee tooy ga dor kan adda adda akkaata qaama bulchiinsa yuunivarsiitii sani yookaan if kolleejii sani tirratti kan hundaa'uta aicha raawwinisa gara biraatiin akkan soomne nyaata soomaa yeroon itti dhoggaman jiru fakkeenyaaf jimaata fi roobi akka foon nyaatan yeroo itti dirqififamu mirgaanis walqabatee tooy kuni mirguma keessattuyyu namni waan fedhe nyaachuu qaba malee akkaataa kana nyaachuu qabda jedhetoo dirqifamuu qabu. Dabaree nyaataa yeroo baasu yuunivarsiitiin tokko kan dhaabbanni olaanaan tokko kan dhaabbatumti tokko fakkeenyaaf guyyaatti foon nyaatamu jira guyyaatti immoo shiroon nyaanni tsoomii nyaatamu jira ta'ee jedhee isa roobii nyaatamuu qabu gaafa wiixataa yookaan kibxataa. Shiroo dhiyeesse yookaan sanbata duraa shiroo dhiyeesse roobii fi jimaata immoo foon dhiyeessachaadha. Akkas gochaa jiran yennaa kuni amma tokkoffaa sammuu qulqulluudhaan yommuu yaaddu namni amantaasaa hordofee too'ii akka feetti yoo nan sooma yeroo kana ani foon hin nyaadhu ani kanan nyaachuu barbaadu shiroodha yoo jedhe eeyyamuufii qaba sila. Sammuu qulqulluudhaan yaadama yoo ta'e maaliif yuunivarsiitiidha jennee too waan ilaalluuf or kolleejiidha jennee waan ilaalluuf kanaaf rakkoon akkasii ammaan tanallee itti fufee too'ii kan jiru dhaabbilee olaanaa tokko tokko keessatti rakkoon akkanaafaan itti fufanii kan jiraniidha namoonni akka fedhii isaaniitti akka mallattoo amantaa isaanii akka mul'isu. Nyaata barbaadan nyaata yeroo soomaa akka qophaa'ee fi nyaan yeroo itti dhokkaman ni jira kun egaa danqaalee yookaan if immoo gufuulee yaa'ii mooraa qunnaman keessaa isaan kan birooti inni biraa bilisummaa daangaa darbeedha yeroo tokko tokko bilisummaanis daangaa qabamti bilisummaan daangaa hin qabne daangaa darbe. Yeroon itti mul'atu kun immoo yaa'ii mooraatiif tajaajila yaa'ii mooraatiif yeroo gufuu ta'utu jira jechaa kuni keessattuu barattoonni maqaa bilisummaatiin gara rakkoo addaa keessa akka galan naamusa hin taane akka gonfatan yeroo itti ta'uudha kunis tajaajila yaa'ii mooraatiif gufuu isa guddaadha. Bilisummaa daangaa darbe kan dhaabbata sana keessatti gadhiifamu jechuudha malee amantaa kana faana kan wal qabate miti. Gara biraatiin dhiyoo kana keessatti egaa keessattuu akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2019 irraa kaasee too'ii koovidiin wal qabatee too rakkoon adda addaa. Keessattuu sagantaan barnootaa akka haala deemuu qabuun akka hin deemne yeroon itti ta'e jira. Kunis gufuulee kaasuu qabnu keessaa isa tokko. Inni kun sagantaa barnoota isaanii irratti kan idilee isaanii irrattis sagantaa barnoota isaanii kan yaa'ii mooraatii irrattis gufuu gurguddaa uumee jira jechaadha. Tajaajiloota kan akka fakkeenyaaf barnoota bu'uuraa
abinnat timirti sajennuun barnoota sirna barnootaatiin bocamaniitooyi baratan akka akkaataa bocamisaniin akka hin baranne gufuutti ta'eetooyi barnoota isaaniif malu san akka odoon xumuriin bahan yeroon itti ta'an jiru. Kun egaa bu'aan isaa yookaaniif immoo dhiibban isaa hamma yoonatittillee hamma dhiyootittillee kan darbee dhufeedha jecha. Gara biraatiin dhiibban shakkitootaatii fi mankararsitootaatis yaa'ii mooraa keessatti tajaajila yaa'ii mooraa gufuutti ta'ee too'ii jalqabumarraa kaasee hamma ammaatti bifasaa jijjiiratee too'ii kan dhufe jecha. Kanaaf tajaajila kanaaf wantoota gufuu ta'aniitu hamma ammaa turan keessaa kunniin isaan gurguddaa keessattuu kan alaati jennee too'ii kaasuu dandeenya. Inni biraa falaasamni sirriin taane tajaajila yaa'ii mooraa kanarratti. Tajaajilli yaa'ii mooraa tokkoffaa wanti sirreessuudhaaf malu isa kana akka rakkootittis immoo wanti ka'u inni tokkoffaan isa kana jechaadha. Gufuuleen kuni gufuulee alaa rakkoolee alaa kan yaa'ii mooraa tajaajila yaa'ii mooraa irratti gufuu ta'aniidha jechaadha. Maal lafa falaasamni sirriin taane yeroo jennu? Fakkeenyaaf barattoonni ammas yeroo kana keessatti bar waaqayyoon jiru jedhanii too'ii yeroon itti baratan jira. Barumsa adda addaa keessatti barumsa akkanaa. Barumsa idilee keessatti ni baratu. Inni kun immoo dhiibbaa akka mana kiristaanaan dhufne akka barumsa yaa'ii mooraa kana hin hordofne maaliif egaa akkana ta'e jedhanii too'ii akka yaadan waan isaan godhuufi kunis akka dhiibbaa tokkootitti ka'uu danda'a jechaadha. Kunneen akkuma waliigalaatti dhiibbaa yookaaniif rakkoolee alaa jennee too'ii kaasuu dandeenya. Rakkooleen keessaa yaa'ii mooraati irratti gufuu ta'an immoo ni jiru. Keessattuu bara 1996 irraa kaasee too'ii 96 irraa kaasee jechaan yeroo sirni barnoota yaa'ii mooraa itti jalqabame jecha. Akkan sila jedhe yeroon kun yeroo barattoonni baachiidhaan ta'anii too'ii akka baratan itti taasifamedha. Kanaan wal qabate akka rakkoo gurguddaatitti kan kaasnu amma ammaatitti kan dhufe inni tokkoffaan iddoo barnootaa dhabuudha. Iddoo barnootaa dhabuun tokkoffaa dhabamuu bakka barnootaa yookaaniif teessoo galmoota barnootaa. Galma barnootaa argachuun baay'ee rakkisaadha jecha iddoo baratan iddoo yuunivarsiitiin isaanii kolleejjiin isaanii jiru san keessatti manni kiristaanaa suni isaan hunda akkoomideet godhee too'ii qabu irratti rakkoodha jecha ana barnootaan wal qabatee iddoon itti baratan akka rakkootitti bakkitti ka'u jira. Fageenya irraa ka'ee too'ii immoo naannoo dhaabbata olaanaa isaaniiti irratti manni kiristaanaa waan hin jirreef karaa dheeraa deemanii too'ii barachuudhaaf yeroon itti immoo dirqifaman jiru. Ammaan tanallee rakkoon akkanaa kun bakki itti fufee too'ii jiru jira jecha. Dhaabbilee tokko tokko keessatti barattoonni daabboo isaanii kan ciree isaanii baasanii gurguruudhaan manneen kiristaanaa dhiyoo isaaniitti yeroon itti dhaabbatan jiru. Bakka tokko tokkotti garuu lafumaayyuu argachuun immoo rakkootti ta'eetu iddoon itti baratan baay'ee rakkootti ta'e karaa dheeraa kiiloomeetira 6-8 sanaa ol deemuudhaaf yeroon itti dirqaman jiru jecha. As biratti egaa rakkoo adda addaatu isaan qunnama. Barattoonni karaa kana hunda darbanii too'ii yommuu deeman immoo namoonni isaan gufuutti ta'an immoo jiru jecha. Na rakkoo akkanaa keessa darbuun dirqama. Inni tokkoffaan rakkoo iddoo barnootaati. Inni lammaffaan barsiistota rakkoo barsiistota lakkoofsan wal qabatee jecha. Maaliif baachiidhaan akka baratan kan barbaadamu baachiidhaan barsiisuudhaaf baachii tokkoof barsiisaa tokko ramaduun dirqama ta'a. Wiirtuu tokko jalatti fakkeenyaaf digdamii afur bakki jiru jira jecha. Kanaafuu baachiidhaan yommuu ilaallu 24 ituma xiqqoodhumaan waggaa 3 yookaan baachii 3 too fudhannee 24 gizee 3. Kun egaa si'a tokko barsiisaa barbaada jecha. Barsiisaa haga kana baay'atu immoo yeroo tokkoon argachuun
yeroo rakkootti ta'utu jira. Rakkoon kun egaa yeroo gara yerootitti dabalaatoo maaliif lakkoofsi yaa'ii mooraa akkuma dabalaa deemuun rakkoon kunis cimaatoo deeme. Rakkoo kara furuu keessatti garuu waldaan qulqullootaa waan hedduu hojjechaa ture jira. Inni tokkoffaan leenjiiwwan bakka bu'ummaa barsiisummaa akka babal'atan taasisaa ta'uu barattoonni keessattuu manneen barnoota sanbataa keessatti barumsa jalqabanii dhufan yaa'ii mooraa keessatti qindeessuudhaan barsiisuudhaan hirmaachuu akka danda'an leenjii sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa kennee hanga sadarkaa sadaffaatitti leenjiseetoo akka barsiisummaadhaan bakka bu'anii barsiisan. Barattootumti deebi'anii barsiisota akka ta'an achumatti. Achumatti akka ta'an. Achi bira darbaniitis immoo dirree mana kiristaanaati irratti deemanii akka barsiisuu danda'an carraaqqiin adda addaa taasifamaa ta'uu jira jechaadha rakkoo kana furuu keessatti. Inni biraa akka rakkootitti kan kaa'uu dandeenyu walitti bu'iinsa yeroo kana keessatti egaa keessattuu walitti bu'iinsa akka biyyaatti jiru kanaan walqabatee ta'uu dhaabbilee olaanaa keessattis. Rakkoon akkanaa kun yeroon itti ka'u yeroon itti immoo dhaamu jira jecha. Walitti bu'iinsi sirumaa akkuma seenaa biyyattii keessatti waa'ee jeequmsaa fi jijjiiramaaf maaliidhaaf kan ka'e gidduu galli siyaasaa fi walitti bu'iinsaa dhaabbilee olaanoodha. Akkuma seenaa biyyattii Itoophiyaatti jecha. Jijjiirama sirna mootummaa gonfoo gara sirna mootummaa dargiitti kan fide. Dargiis immoo gaa waraanni akkuma jirutti ta'e isa boodas immoo kan arginu kanadha. Kanaafuu kun immoo isaanis barattoota dhaabbilee olaanaa keessaa tokko waan ta'aniif jeequmsi kun isaanis hamma tokko miidhuun isaan oollee kanaafuu rakkoolee keessaa jennee ta'uu jarreen kan eeruu dandeenya jechaadha. Rakkooleen kun kaawwan isaanii hamma ammaatitti kan darbanii dhufan jiru kaawwan immoo kan furamaa ta'e dhufan jiru jechaadha. Baay'ee gaariidha. Egaa walumaa galatti rakkoolee jiran jalqabaa qabanii hanga ammaatti jiran naa kaastanittu egaa rakkoon biraa kan ka'uu malu hin jiru ta'e nan darbaati. Kaayyoo egaa jalqabarraa ga'ee kaayyoo tokkoof. Galma tokko geessisuudhaafidha yaa'ii mooraa kan hundaa'e sochiirra jiru. Kaayyoo hundeeffameef kana galma ga'eeraahoo jedhamee laalamee jira. Kaayyoo ka'eef sana galmaan ga'eeramoo hin geenye kan jedhu laalamee jiraahoo galmaanoo ga'eeramoo hin geenye akkamiin laalta? Egaa yaa'ii mooraa seenarratti akka kaasne hundeeffamni isaa quuqamarraa kan madde hundeeffama waldaa qulqullootaatiifis bu'uura kan ta'e. Jennee kaasnee jirra. Walumaa galatti yommuu ilaallu hamma barbaadamu jijjiiramni hedduu dhufee jira jennee ta'uu dubbachuudhaaf qorannoon fi qo'annoon garaagaraa gaggeeffamuu qaba. Yommuu ilaallu garuu jijjiirama gurguddaan dhufee jira jenneeti kan amannu. Jijjiirama san keessaa ani fi atis bu'aa yaa'ii mooraati jennee kaasuu dandeenya. Namoonni yeroo kana waldaa qulqullootaa keessatti tajaajilan mana kiristaanaa isaaniitiif xabaqaa ta'anii too'ii yookaan abukaatoo ta'anii too'ii namoonni jiran yeroo kana keessatti kan bahan baay'inni isaanii yaa'ii mooraa keessa. Kanaaf walumaa galatti yommuu ilaallu bu'aan yaa'ii mooraa baay'ee olaanaadha jennee kaasuu dandeenya. Maal buusee dhaggeeffattoota keenyaafis daawwattoota keenyaafis maal inni yaa'ii mooraa bu'aan inni buusee maal inni jennee too yommuu ilaallu wantoota muraasa eeruun ni danda'ama. Inni jalqabaa dargaggoonni dhaabbilee olaanaa keessatti galanii too baratan waa'ee amantaa isaanii waa'ee seenaa mana kiristaanaa isaanii akka hubatanii too'ii. Akka hin dogoggorre akka shakkii keessan gal taasisee jira jennee guutumaa guututti dubbachuu dandeenya. Waa'ee amantaa isaanii akka beekan
waaye amantaa isaaniitis immoo akka ibsuu danda'an, waaye seenaa mana kiristaanaa isaanii seenaa dogoggoraarraa of qabaniitoo akka baratan taasisee jira. Kuni bu'aa salphaa miti. Barataan dhaabbata olaanaa keessatti barate tokko erga baratee booda gara maatiitti deebi'a. Inni immoo maatii isaa barsiisa. Bu'aa yommuu madaallugaa bu'aalee kanneenis waliin qabneet wayii madaaluu qabna jechaadha. Qorannoon ni barbaachisa kanan jedhu kanaafi. Kanaafuu yommuu bu'aa kana laallu amantaa isaanii baratanii amantaa isaanii ibsachuu akka danda'an seenaa mana kiristaanaa isaanii sirriitti akka baratan godhee jira jechaa yaa'in mooraa. Inni lammaffaan barattoonni dogoggora adda addaarraa akka baraaraman taasisee jira. Akka of eegan dogoggororraa akka of eegan. Maaliif namni yommuu beeke kan dogoggororraa of eeguu danda'u, namni yommuu waan tokko hubate kan dogoggororraa of eeguu danda'u. Kanaaf barnoonni sirna barnootaatiin bocamee ta'ee baratan kun kanarraa dogoggororraa akka of eegan isaan taasisee jira jechuudha. Kan biraa falaasama dogoggoraa tirraa falaasama sirrii ta'e qabatanii ta'ee akka bahuu danda'an, barnoota baratan gara bu'a qabeessatti jijjiiranii ta'ee waan uummata ittiin fayyaduu danda'an akka ittiin hojjetan taasisee jira yaa'ii mooraa keessatti barachuun jecha. Yaa'ii mooraa keessatti barachuun inni biraa barattoonni yaa'ii mooraa keessa darban akkuma ijjannoo waldaa misoomaa waldaa qulqullootaa keessatti kaawwame miseensonni waldaa qulqullootaa mana kiristaanaa isaanii maallaqaan, humnaan akkasuma immoo beekumsa isaaniitiin akka tajaajilan kan jedhu qaba miseensota keessatti. Kanaafuu barattoonni yaa'ii mooraa keessa darban hundi isaanii mana kiristaanaa isaanii maallaqa isaaniitiin, humna isaaniitiin, beekumsa isaaniitiin, inni seera barate seeraan, inni mindisinaa barate isaan ijaarsa mana kiristaanaa raawwattu misooma kamiyyuu wajjin kan walqabatee jira. Inni qonna barate qonnaan misooman mana kiristaanaa akka tajaajilu taasifamee jira jecha. Kuni bu'aan isaa salphaa miti jecha. Gara biraatiin addunyaa irratti iddoo adda addaa deemanii ta'ee bakka manni kiristaanaa hin geenye, bakka manni kiristaanaa hin ijaaramne irratti mana kiristaanaa ijaaruudhaan, bakka immoo wangeelli hin lallabamne geessisuudhaan namoonni mucummaa Waaqayyoo akka argatan barumsa baratanii, barumsa mana kiristaanaa baratanii mucummaa Waaqayyoo akka argachuu danda'an bu'aan yaa'ii mooraa olaanaadha jechaa. Kanaafi taphatu baay'ee guddaadha jechaa. Duuka bu'ummaa hojjetaniiru jechaadha. Kanaaf biyyoota Afrikaa garaagaraatti akkasuma baha fagoo keessatti illee namoonni baay'een gara amantaa kanaatti deebi'anii yeroo cubbaman egaa sagantaan keenyis oduu adda addaa dhiyeessaa turre daawwattoota keenyaatiif. Kuni bu'aa barattoonni yuunivarsiitii yeroo barachuu dhaqan, hojiidhaan yeroo achi dhaqan kan barsiisanii gara mucummaa sillaaseetti, mucummaa tokkummaa fi sadummaa Waaqayyootti kan fidan jechaadha. Yeroo dhiyoo keessa fakkeenyaaf Ameerikaa keessatti manni kiristaanaa hedduutu jira miti. Baay'een isaanii yommuu ilaaltu namoota yaa'ii mooraa keessa darbanii ta'ee yeroo san diyaaqoonii kan turan achi booda lubummaa argatanii ta'ee mana kiristaanaa ijaaranii walitti qabanii uummata yeroo itti barsiisan ni ilaalla. Namoonni baay'een immoo cuuphamanii ta'ee akka mucummaa sillaasee argatan bakkitti ta'e hedduu jechaa. Kuni beekumsa isaanii fayyadamuudhaan, barumsa asitti baratan, yaa'ii mooraa keessatti baratan fayyadamuudhaan, isarratti dabalachuudhaan tajaajila adda addaa yeroo itti gaggeessanii, kuni bu'aa olaanaadha jechaa. Gara biraatiin lammii biyya isaa jaalatu, biyya isaa, uummata isaa naamusa gaariidhaan tajaajiluu danda'u, kan biyya isaa jaalatu argamsiisuu keessatti gumaacha guddaa raawwatee jira yaa'ii mooraa. Kuni sirriitti jechuu dandeenya. Maaliif? Wanta argamu, wanta mul'atu waan ta'eefi
namoonni baay'een naamusa gaariidhaan ummata tajaajilaa jiran namoota yaa'ii mooraa keessa darban namoota barnoota yaa'ii mooraa kana baratanii to'ii darban maaliif shaakalliin isaan shaakala to'ii deeman waan san akka gonfatan naamusa san akka gonfatan waan isaan taasisuuf akkaataa saniin namoota biyya isaanii jaalatan ummata isaanii jaalatan naamusa gaariidhaan hawaasa isaanii tajaajiluu danda'an argamsiisuu keessatti gumaachi yaa'ii mooraa gumaachi baay'ee guddaadha jennee too'ii kaasuu dandeenya. Gara biraatiin namoonni baratan mana kiristaanaatiin walitti dhufeenya isaanii akka cimu taasisuu keessatti maaliif akka sila jennee sochii sagantaalee afuurawaa dura namoonni mana kiristaanaa deemuun akka doofummaatitti yeroo itti ilaalamu jennee jirra. Akkas ture akkasitti ilaalamu. Kanaafuu namni barate jechaan daawitii isaa gatee. Suufii uffatee too'ii. Kan warra dhihaasee aadaa fi jireenya warra dhihaa kan hordofudha. Hordofu malee mana kiristaanaa deemuun dubattafummaadha. Garuu yaa'ii mooraa maal taasisee jira kana jecha kana fashaleessee too'ii namni barate mana kiristaanaa deemuun. Namni barate mana kiristaanaa keessatti barataa cimaa ta'anii too'ii mana kiristaanaa keessatti jiraachuun akka danda'amu kiristaanummaadhaan jiraachuun akka danda'amu naamusa akkanaa akka gonfannu taasisee jira jecha. Kanaaf walitti dhufeenya namoota barataniitii fi mana kiristaanaa jidduutti mal ta'ee jira jecha riqicha ta'ee too'ii tajaajilee jira jennee too'ii dubbachuu dandeenya. Kanaaf bu'aa baay'ee olaanaa ta'e jecha. Gara biraatiin. Akka biyyaatitti immoo yaa'u garanaaf garas jechaa ta'uu danda'u jedha. Akka biyyaatitti fakkeenyaaf namoonni taa'anii mari'atanii walii galuu akka danda'an yaa'ii mooraa keessatti wanti shaakallu inni tokko maalinni yaa'ii mooraa keessatti yaada garaagaraa kaasanii. Tokkoffaa yaada garaagaraa yaa'ii mooraa keessatti hojii gaggeessituu maal taanee ta'uu ejjanna. Yeroo kana keessatti wanti shaakallu maalinni hooggantummaa shaakalla. Hooggantummaa keessatti immoo inni jalqabaa yaada namootaa kabajanii too'ii yaada namootaa mariidhaan wanta amansiisuu dandeessu amansiistee waan fudhachuu qabdu fudhattee too'ii yeroo itti murteessituudha. Kanaaf shaakallii kana keessa darbanii waan dhufaniif barattoonni yaa'ii mooraa keessa darban akka biyyaatittis iddoo hojii isaaniitti bakka ramadamanii too'ii hojjetanittis haa ta'u bakka qaxaramanii too'ii hojjetanitti. Naamusa akkanaa akka gonfatan muuxannoo akkanaa akka gonfatanii too'ii marii irratti hundaa'e akka murteessan taasisee jira jechaa kun gumaachisaa salphaa miti. Bara kana gaa walitti bu'iinsi garanaaf garasiin hedduutu jira. Walitti bu'iinsi kun odoo namoonni akkanaa hin jiraanne ta'ee biyyi maal taatii jennee too'ii ilaaluun. Baay'ee barbaachisaadha jeetanan amanaa akka achirraa fayyadameetitti jechaa. Gara biraatiin tola ooltummaan akka biyya keessatti dagaagu taasifamee jira. Duratti maal jennee jirra namoonni yaa'ii mooraa keessa darbanii too'ii eebbifaman mana kiristaanaa isaanii humna isaaniitiin beekumsa isaaniitiin maallaqa isaaniitiin akka tajaajilan jennee jirra. Humna isaaniitiin gaafa tajaajilan maallaqni kafalamiifi kan tajaajilan. Tola ooltummaadhaan kan tajaajilan. Tola ooltummaa isaanii mana kiristaanaatiif kennan kan ammoo muuxannoo kana qabatanii too'ii iddoo hojii isaaniitti akkasumatti hojjetan. Fakkeenyaaf sa'aa 11 booda taa'anii too'ii yommuu hojjetan maallaqa dabalataa naa kafali jedhaniitii miti kan hojjetan. Kuni jechaan tola ooltummaan akka biyyarratti akka dagaagaa too'ii deemu akka sirriitti cimaa too'ii deemu. Gumaachi yaa'ii mooraa baay'ee olaanaadha jennee too'u kaasuu dandeenya jechaa. Inni biraa qorannoon mana kiristaanaa beeksisuu danda'u rakkoolee mana kiristaanaatiif furmaata ta'uu danda'an kan garaagaraa yaa'ii mooraa warra barattoota yaa'ii mooraa keessa darbaniin namoota yaa'ii mooraa keessa darbanii iddoo adda addaa jiraniin gaggeeffamaa ta'uu jira. Akka waldaa keenyatti akka waldaa qulqullootaatti. Jiddugalli qorannoo mana kiristaanaa hundeeffamee jira. Jiddugalli kun waan baay'ee waa'ee mana kiristaanaa waan baay'eetu baasaa ta'uu jira. Waan baay'ee
qoratetoi ummanni akka beeku mana kristaanaa qofatoon taane barattootumti kana keessa darban qo'annoo biyyattii fayyadu hedduullee qo'atanii dhiyeessaa turaniiru dhiyeessaas jiru ammas kan agarru dhuunfaadhaanis jechaadha akka dhaabbataatti biyya bakka bu'ee dhaabbataan qo'annoon akkasii bahuu baatus barattootuma kana keessa darbaniin namootuma kana keessa darbaniin qo'annoon biyya fayyadullee gaggeeffamaa akka jirus odeeffannoo waan hanqabuufidha. Maal jechuudha walumaa galatti namni biyya isaanii jaalata uummata isaanii jaalata yoo ta'e waan uummata saniif ta'uu danda'u waan uummata san fayyadu irratti yeroo isaa baay'ee dabarsuu barbaada jecha. Tola ooltummaa yoo jennu afaaniif jechuuf miti kuni piraaktikaalii waan ta'aa jiru waan ta'eef kan jennu jecha anna namni biyya isaa fi uummata isaa ni jaalata yoo ta'e naamusa akkasiitiin uummata isaa biyya isaa tajaajila jecha. Namoonni iddoo gurguddaa jiran kan yaa'ii mooraa kana keessa darban miseensota waldaa qulqullootaa kan ta'an iddoo gurguddaa irratti namoonni argannu waan biyya isaanii jaalataniif mindaa xiqqaadhaanis ta'aniitu biyya kana keessatti uummata isaanii waliin uummata isaanii kan tajaajilan. Kun eessarraa kan dhufeedha? Barumsa yaa'ii mooraa keessatti barachaa dhufanirraa muuxannoo achirraa argatanirraa. Fi namummaa isaanii kan ijaare yaa'ii mooraa si'a ta'eef jecha. Kanaaf bu'aan yaa'ii mooraa baay'ee baay'ee guddaadha. Iddoo tokko tokkotti barattoonni qabxii olaanaas akka fidan wal dorgommiirra akka wal gargaaran yaa'ii mooraa keessatti wal dorgommiin hin jiru. Wal qarqaarsatu jira. Kanaaf namni tokko handaawitii yommuu argate namni tokko nootii tokko yommuu argate isa biraatiif sheer godha. Tiitooriyaalii qopheessanii too'ii barsiisuun kan jalqabame yaa'ii mooraatiin. Dhaabbilee olaanaa keessatti tiitooriyaalii qopheessanii barattoonni ciccimoo ta'an barattoota isaan kaawwan gargaaruun kan jalqabame yaa'ii mooraa keessatti. Kuni barattoota ortodoksii ta'an qofa miti kan barsiisan. Barattoonni fedhii qaban hundi isaanii dhufaniitu carrasanitti akka fayyadaman taasisaniitu akka wal dorgomuu don taane wal gargaarsan barumsa isaanii akka xumuran kan itti ta'uudha. Kanaaf yaa'ii mooraa jechaan iddoo barattoonni ciccimoon keessaa bahanii jennee ta'uu kaasuu dandeenya. Ulfaadha baay'ee galatoomaa yaada bal'aa naa kaastanii. Egaa gama kanaan hanga yoonaa deemee amma gahee jira. Yeroo jenne eebbifamanii immoo bahuun jira bakka garaagaraatti bittinuun hordoffiin kana faana wal qabatee taasisuu maaltu jira yaa'ii mooraa keessatti simatee barsiisaa in eebbisa eebbisee yoo maal godha bakka isaan deemanitti haalli itti hordoffii yoo jira kunuu amma raawwatamaa jira kan jedhu gabaabsaatii naagaasaa gaasaatiin deemaa jira waan ta'eef. Baay'ee gaariidha. Kun egaa barattoota yommuu barsiisnu bakka sadiitti qoonnee too'ii ilaaluu dandeenya. Inni tokkoffaan kiristaanummaa isaanii eeganii too'ii bakka keessatti hirmaatan hundumarratti kiristaanummaa isaanii eeganii akka jiraatan taasisuudha. Inni biraa caasaa mana kiristaanaa keessatti manneen barnoota sanbataa yaa'iiwwan labsii yookaan ibsa bakaa go'aa isa jennuun caasaalee waldaa qulqullootaa keessatti galanii too'ii akka hirmaatan kan taasifamaniidha. Gara biraatiin immoo mana kiristaanaa isaanii maallaqaan akkasuma akkuma duratti jenne beekumsa isaaniitii fi humna isaaniitiin akka tajaajilan kan taasifamaniidha. Asirratti keessattuu hordoffiidhaan wal qabatee too'ii isaan caasaa qulqullootaa keessa galanii too'ii tajaajilan hordoffii cimaadhaan tajaajila isaanii gara wiirtuu aanarraa kaasee hamma wiirtuu jiddu galaatitti tajaajiluu akka danda'an kan itti taasifamuudha. Asirratti hordoffiidhaan wal qabatee too'ii hanqinni hedduutu jira. Haa ta'uutii yeroo kana keessa garuu almoost waggaa lama ol ta'ee jira. Waldaan qulqullootaa maal jalqabee jira? Tajaajila yaa'ii mooraa booda jedhee too'ii barattoota yaa'ii mooraa keessa darban walitti qabamanii tokkoffaa amantaa isaanii cimsanii akka deemuu danda'an. Barumsa yaa'ii mooraa keessatti jalqaban itti fufiinsaan akka barachuu danda'an carraa uumee fiitu akka baratan taasisaa jira. Gara biraatiin immoo barattoonni kun
yaa'i mooraa isaanii akka yaadatan. Maaliif yaa'i mooraa isaan keessa darban amma boodas barattoota simatee too'i barsiisaa jira. Rakkoon isaan keessa darban sun ammas deebi'ee rakkoo ta'uu waan hin qabaanneef tajaajila isaanirraa eeggamu yookaniif immoo deeggarsa isaanirraa eeggamu gochuudhaan yaa'i mooraa isaanii akka cimsan haala kanaan walitti qabee too'i barsiisaa jira. Gara biraatiin walitti dhufeenyi isaanii akka addunyaatti jiru akka cimu gochuu keessatti haala kanaan tajaajila yaa'i mooraa booda jedheetu haala kanaan gurmeessee yeroo kana keessatti wiirtuu adda addaa irratti caasaan kun ijaaramee too'ii jira jecha. Kanaaf as keessatti egaa namoonni yaa'i mooraa keessa darban hundi isaanii miseensa tajaajila kanaa ta'aniitu tokkoffaa ofii isaanii lubbuu isaanii barumsa mana kiristaanaa isaanii akkatti fufan, lammaffaa immoo manneen barnootaa isaan keessa darban yaa'i mooraa isaan keessa darban deeggaruu akka danda'an, akkasuma immoo walitti dhufeenyi akka waliigalaatti jiru wal gargaaruudhaaf dinagdeedhaan ta'uu danda'a, hawaasummaadhaan ta'uu danda'a. Walitti dhufeenyi yoo kan cimu ta'e haala kanaan wal gargaaruun ni danda'ama waan ta'eef karaa saniin deemamaa ta'uu jira jecha. Baay'ee galatoomaa ulfaadha. Egaa gaaffii koo xumuree ni jira ani isin garuu yaada hafee yoo jiraattan naa kaasaati. Akkasumas immoo ergaa egaa tajaajillii qindeessaa kutaa yaa'i mooraa itti gaafatamaan isin hidha waan taataniifu ergaa jirus asumaan nu dabarsaa. Baay'ee galatoomii carraa kanatti fayyadamuudhaan waan sadeen afran tokko jechuun barbaada. Maatii barattoota dhaabbilee olaanaa galfataniif yaa'i mooraa keessatti tajaajilli kennamu tajaajila afuuraa qofa miti. Akkuma sila jedhe barumsa isaaniitiin cimanii akka bahuu danda'an, naamusa isaanirraa eegamu akka nama tokkootti gonfatanii akka bahan kan isaan gargaaru waan ta'ee fi akkuma barumsa idilee isaanii akka baratan erginu hordofnuu fi waan isaan barbaachisu akka deeggarru yaa'i mooraa keessa deemanii too'ii akka baratan tokkoffaa erguu qabna, lammaffaa hordofuu qabna, sadaffaan deeggaruu qabna waan isaan barbaachisu jecha. Kanaaf maatiin ijoollee dhaabbilee olaanaatti ergatan akkaataa kanaan barattoota ijoollee isaanii yaa'i mooratitti odoo ergatanii balaa adda addaarraa, naamusa gadhiirraa akka baraaraman ta'u waan ta'eefi odoo yaa'i mooratitti ijoollee isaanii ergachuu danda'anii dhaamsa jedhuun qaba maatiidhaaf. Inni lammaffaan namoota yaa'i mooraa irraa bahanii yaa'i mooraa keessa darbanii eebbifamaniif immoo akkuma sila jedhe yaa'i mooraa isaan keessa darban rakkoo adda addaa keessa darbee too'ii isaan barsiisee jira. Rakkoon kun immoo itti fufee too'ii deemuu qabu. Maaliif yeroodha gara yerootti qaala'iinsi jireenyaa wantoonni adda addaa yeroodha gara yerootti cimaa too'ii waan deemanii fi gargaarsa isaanii ni barbaachisa jechaa. Yaa'i mooraa keessaa eebbifaman garagaranii too'ii odoo laalanii. Isa kana yommuu jennu immoo gara caasaa waldaa qulqullootaatiin caasaa jiddu galeessaan wiirtulee aanaa fi wiirtulee godinaatiin deemaniitu tajaajiluu odoo danda'anii, odoo gargaaruu deeggaruu danda'anii bu'a qabeessa ta'uu dandeenya waliin jecha. Sadaffaani namoota dargaggoota irratti hojjechuudhaaf fedhii qaban hundaaf jecha. Dargaggoota haala kanaan bocanii baasuun dargaggoota naamusa qaban kan biyyaaf, maatii isaaniitiif, ofii isaatii fi addunyaa isaanii baraaruu kan danda'an uumuun kan danda'amu akkaataa kanaan barumsa isaanirratti cimanii barumsa afuuraatiinis yommuu bocamanii bahan si'a ta'eef namoonni dargaggoota irratti hojjechuudhaaf fedhii qaban waldaa qulqullootaa wajjiniin hojjechuu odoo danda'anii biyyaafis, mana kiristaanaatiifis, maatiidhaafis, namootuma mataa isaaniitiif, barattoota mataa isaaniitiif baay'ee gargaaran waan ta'eef odoo gargaarsa gochuu danda'anii kan jedhudha. Kan biraa qaamonni mana kiristaanaa hundi
tajaajilli kun kan waliin gurmoofnetoo hojjechuu dandeenya. Waan ta'eef waldaan qulqullootaa akka itti gaafatamummaa fudhateetoo hojjechaa jira. Garuu waan kophaasaa hojjetu miti. Caasaalee mana kiristaanaa kan seera qabeessan mana kiristaanaa jedhanii kan tajaajilan wajjiniin waliin ta'ee hojjeta. Barsiistota waliin, caasaalee bulchiinsaa waliin, maaliif iddoon barnootaa bakki itti baratan mana kiristaanaati. Barsiistonni kan barsiisan barsiistota mana kiristaanaati. Kanaafuu daraan cimanii too'ii walitti dhufeenya waldaa wajjiniin qaban cimsanii tajaajila yaa'ii mooraa kana cimsinee too oduu barsiisuu dandeenye bu'aa kanaan dura eerre hundumasaa itti fufiinsan argachuun ni danda'ama jechaadha. Oduu kan kun gochuu danda'ame rakkoo baay'een furuun ni danda'ama ergaa jedhu qaba. Tole, ulfaadhaa baay'ee galatoomaa. Egaa nama barate miiliyoona tokko fiisaa ol qabanne egaa rakkina odeessaa rakkina haasaa jiraachuun nu gubbaa hin jiraatu furmaata ta'uu qabna. Mana kiristaanaa keenyaatiifis akkasuma biyya keenyaafis immoo rakkina kanaa furmaata ta'uun gahee keenyadha. Baay'eedha waan ta'eef jechaadha. Miiliyoonni tokko baay'eedha. Itoo wal taane biyya keenyarra dabarree ardiidhaafis ardii keenyarra dabarree addunyaa kanaaf furmaata ta'uu danda'ama waan ta'eef hundi keenyi gara qalbii keenyatti deebinee egaa adaraa fudhanne sana hojiirra oolchuudhaaf hojjechuun nu gubbaa jiraata. Yaada gaarii naa kaasitanii ulfaadhaa baay'ee galatooma. Egaa kabajamtoota daawwattoota sagantaa keenya qophii keenya yaa'ii mooraa kaleessaa fi har'a jedhu qophii addaa qabannee dhiyaanne kanumaan xumurreetiin hin jirra. Egaa keessummaa keenya asitti argamuudhaan yaada nu kaasan itti gaafatamaa kutaa tajaajila qindeessaa yaa'ii mooraa barsiisaa Abbabaa Badhaadha. Maqaa daawwattoota kootiin galateeffachaa sagantaa keenyaarraa kanumaan xumurree jirra. Torban sagantaa biraatiin kan walitti deebinu ta'a. Waaqayyo gooftaan nama torbanii nu taasisu jenna. Nagaa taasisin jenna. Thank you.